Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي تينا waa'ee عقيدة keessatti حديث بخاري مسلم ka ظاهرri kun waldhabu, akkaataa olomaa'in islaamaa itti waliigalchan. Wanni nu har'aa qophooynee dhiyaanneen waa'ee faalkaa laallachuuti. Aadaan Arabaa allaattii jihaa isiin barartu faalkaa laallatanii, akkasuma bineensa alaallee, akkasuma nama namatti dhufes, yoo namichi sun nama humni isaa hir'uu qabdu ta'e, akka iji bal'aa tahuu waan kana fakkaatu faalkaa fokkataa laallatan. Fakkeenyaaf, yoo imala bayuu deeman, yoo allaattiin bitaa isaanii barartu imala san irraa hafan. Rakkotu nutti argamaa jedhan. Mallattoon rakkoon nutti argamu allaattii yookaa bineensi bitaa keenna bayuudha. Yoo isiin mirga baate kheyrii qonnamna jedhanii hajaa isaaniititti fufan. Hadiifni Bukaarii Muslim waa'ee kanaa keessatti maal jedha jechuu fudhanna yoo Rabbiin keenna fedhe. Murni duraa faalkaa kana laallatuun hin tahu jedha. Faalkaa laallatuun dalagaa shirkiiti, dalagaa warra jaahilaati. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhufee aadaa tana balleesse. Musnada Imaamu Ahmad keessatti "الطيرة شرك" jedhe. Faalkaa laallatuun kun shirkiidha. Kun shakkii hin qabu. Duuba shirkii tahuun ibaluu sitti dhufeef yookaa wanni akkanaa karatti si qonnamteef saniif jecha balaan natti bu'a yookaan rakkootu natti argama jechuu maaltu walitti hidha? Waan sitti argama waan sanitti irkisuun shirkii jechu. Rabbiin kenna waan fedhe waan dur azaletti dabarse ufii qaddara malee, amma har'a allaattiin jihaa kana bararteef, bineensi akkanaa jihaa kana dabreef, yookaan wanni akkanaa sitti dhufteef wanni sitti argamu hin jiru. Hadiifni duraa hadiisawwan Bukaarii Muslim keessatti dhuferraa ka waa'ee faalkaa fokkataa laallatuun hin ta'u jechutti nu qajeelchu hadiisa Abi Hureyraati. Maal jedha? سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا طيرة وخيرها الفأل. قالوا: وما الفأل يا رسول الله؟ قال: الكلمة الصالحة يسمعها أحدكم. Allaattiin faalkaa fokkataa laallatuun hin tahuu jedhe. Namni tafaa'ula gaarii laallatuun hin danda'amaa, waan gaariidhaa. Suni kalimaa bareedduu dhageettu ka qalbii keessatti gammachuu fi yaada gaarii sii dabaltu, hajaan tun Rabbinaa taasisa jettee qalbii tee keessatti yaada bareedaa keetitti si jeynoomsitu, tuni homaan qaba. Isitti irkatuun hin tahu. Ammas waan san soqanii hamilanii ufii barbaaduun hin tahu. Tuni fa'lii jedhamti. Fa'li gaarii waan hajaan tee hin taati jechutti si qajeelchu yoo ka dhageettee itti gammaddu taate homaan qaba. Rabbiin kiyyanaa taasisa jechuu ammas Rabbitti irkatuu sii dabalti. Kajeellaa Rabbiin bira balbala isaa biraa hin argadha jechuu sii dabalti, tawakkula sii dabalti. Faalkaa fokkataa laallatuun ammoo waan sitti argamu waan maddii si bayetti irkiftaa, sababaa kanaaf hajaa tiyya dhabe jechuu keessa jira. Kanaaf hin taanee jedha. Hadiifni kun Bukaarii Muslim keessatti dhufe. Karaa hedduun dhufe, nama hedduutu isarraa odeesse. "لا عدوى ولا طيرة" jedha. Lafdiin takkaa nu dabritee jirti. Dhibeelleen taruun hin jiru, kana dabarsinee jirra. Allaattilleen faalkaa fokkataa laallatuun hin tahuu jedhe. Hadiifni lammaffaa hadiisa Anas: "لا عدوى ولا طيرة ويعجبني الفأل. قالوا: وما الفأل؟ قال: كلمة طيبة." Dhibeen hin taru, allaattiin faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu, tafaa'ulli gaariin na jaalachiisa jedhe Rasuulli. Tafaa'ulli maali jennaan, jecha gaarii dhagayuun jedhe. Hadiifni sadaffaa hadiisa Ibnu Cumar: "لا عدوى ولا طيرة." Dhibeen hin taru, allaattiin faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeessee, maayyin isaa nuu dhufuuf deema yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Hadiifni afraffaa hadiisa Jaabiri: "لا عدوى ولا طيرة ولا غولة" jedhe. Dhibeen hin taru, allaattiin. Faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu. Ammas ka Arabni jinniin badhetti yoo nama argatte bifa adda addaa namatti jijjiirattee karaa nama balleessitee halaaka nama gooti jedhan. Ka sababaa kanaan wayta laga qubatan yookaa bakka wahii qubatan sayyida laga kanaatitti maganfanne jinnii baanan matoota isaanii wallaaltota isaanitirraa jedhanii, wal'iyaadu billaahi, jinniin maganfatan. Kunis hin jiru jedhe Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana Muslimtu odeesse. Hadiifni shanaffaa hadiisa Mu'aawiyaa ibnul Hakam. Maal jedheen Rasuulaan aleyhi salaatu wassalaam? Wa minnaa rijaalun yataxayyaruun, nurraa nama faalkaa laallatantu jiraa, mee akkam laalta dalagaa isaanii tana jennaan, Rasuulli maal jedheen aleyhi salaatu wassalaam? Dhaaka shay'un yajiduunahu fi suduurihim falaa yasuddannahum, kuni homa isaan qoma isaanii keessatti uf arganii, waan haqiiqaa wahii qabuu miti, waan lafa jiraati miti, kanaa jecha hajaa isaanitirraa hin deebi'in jedhe. Hadiisa Muslimtu odeesse Kitaabul Masaajiditti. Hadiisowwan amma qaraane kun allaattiin faalkaa fokkataa laallatuun hin tahuu jedhe. Hadiifni hundinuu waan allaattii dubbate. Aadan Arabaa irra hedduu wanni isiin faalkaa keessatti laallattu allaattii waan taheef, allaattiin faalkaa laallatuun hin tahu jedhee hadiifni hedduun maqaa dhayee dhufe. Laakiin bineensan laallatuu fi waan garagaraa jechaan yookaa namaanuu faalkaa fokkataa laallatuun asuma keessa oola. Xiyaraa wayta jennu allaattii qofa hin qabatu. Faalkama fokkataa laallatuun hin tahu jechuu malee. Akkuma kitaaba An-Nihaayaa li Ibn al-Athiir jedhamu keessatti dhufetti. Maal jedha? At-taxayyuru bis-sawaanixi wal-bawaarixi min ax-xiyari wal-dhibaa'i wa ghayrihimaa jedhe. Wa kaana dhaalika yasudduhum an maqaasidihim fanafaahu ash-shar'u wa abxalah wa nahaa anhu wa akhbara annahu laysa lahu ta'thiirun fii jalbi naf'in aw daf'i durr. Allaattii yookaa bineensa gara garaa akka borofaa yookaa waan biraatu kana dhabamsiise, ka isaan sawaanihaaf bawaariha jedhan, ta gara bitaa nama gorteef ta gara mirgaa nama gorte, tuun barakaa nuu qabdi, tuun ammoo rakkoo nutti fiddi ka jedhan, shari'aan kanarraa dhooggee, waan jiraati miti, haqiiqaa wahiin qabdu, faaydaa takka namaan fiddu, hamtuullee namarraan deebiftu jechuu ifa galchee jedha. An-Nihaayaa Libnul Athiiriin mujallada 3ffaa fuula 152, akkasuma Lisaanul Arabiilleen mujallada 4ffaa fuula 511, akkasuma Tahdhiibul Lugaa keessattis wama kana fakkaatutu dhufe, mujallada 14ffaa fuula 12ffaa, ammas Tamhiidiin keessatti mujallada 9ffaa fuula 282ffaa. Ibnul Qayyimilleen rahimahullaahu jechuma kana fakkaatu jedhe Miftaahu Daari Sa'aadaa keessatti mujallada 3ffaa fuula 268. Hadiifni hin jira jechuu nuu kennu ka amma qaraane kanaan faallaa dhufe ka fakkaatu hadiisa Ibnu Umar, eega allaattiin faalkaa fokkataa laallatuun hin tahu jedhe, ashu'mu fi thalaatin jedhe, faalkan fokkataan waa sadi keessa jira, fil mar'ati waddaari waddaabba, dubartiif akkasuma yaabbii, ammas mana qubsumaa. Hadiifni hedduun ka dhufe faalkaa laallatuun inumaan tahu shirkii jechuu ifa galche. Aadaa Arabni jaahilaa irratti dhufte irraa dhooggeet waan haqiiqaa hin qabne jedhee hadiifni hedduu tahee dhufe. Hadiifni kun duuba akkamitti laalama? Akkamitti hadiisa dabreen walii galchina jechuu keessatti olomaa'iin deebii heddu qaban. Deebii sanirraa gariin maal jedhanii? Rabbi rahmata isaanii haa godhu, hin shaaramee jedhan. Aslitti akkuma Arabni aadaa isiitirraa laallattutti Islaamummaalleen irrumatti dhiisee faalkaa fokkataa laallatuun hin jira jechumarratti raggaasisee achii booda dhabamsiisee. Laakiin akkuma as duras dabarsine, wanni tokko hin shaarame jechuu duratti inni awwalatti dhufe jennee taarikhaan beekun dirqama. Ka isa shaarutu isaa as dhufe jennee beekuu qabna. Haala kun hin jirreen shaarame jechuu hin dandeennu. Ammas wanni kun shaarame jennee.